والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الطلاق. ربنا كنجي أسكنوهن من حيث سكنتم. ربنا كاتايت ربي صداتا akkaataa itti isaa sodaatanii yeroo hiikan san tola itti oolan dubartii sanfaa haasawe. Wanni isin gootan askinuuhunna, isaan teessisa, teechisa, min haythu sakantum, bakka ufii teettan. Askinuuhunna, isaan qubsiisaa, min haythu sakantum, bakka ufii teettanirraa, min haythu sakantum, bakka sakantum teettan. Min haythu, min jechuun kun garii jechuu, haythu kallattii, sakantum yookaan haythu bakka, sakantum teettanirra, bakka ofii teettan irraa bakka wahii qubsiisaa jechuu bar akkan. Askinuhunna, isaan qubsiisaa, min haythu sakantum, bakkee ifi teettanirra. Sanuu hoo min wujdikum, dandeettii teessanirra. Namuu haguma danda'een jedhu yoo mana gaarii bal'aa qabaatillee bakkuma gaarii akkasii qubsiisa. Yoo ammoo manni isaa dhiphaa ta'ellee haguma danda'een bakkuma danda'e qubsiisaa jechuudha. Ifin rakkisuu uma danda'u godha. Kanaafuu askinuu, teessisaa, qubsiisaa, hunna, isaan, min haythu sakantum, garii bakka teettanii irraa, min haythu sakantum, bakka teettanirraa, garii bakkii qubattanii jechuudha. Garii jechuu kana isaa arganne yookaan cinaa jechuu kana min jechaa kanatu keessatti akkas kenna. Min wujdikum, dandeettii teessanirraa, min wujdikum, dandeettii teessanirraa jechuudha. Min xaaqatikum jechuudha. Dandeettii teessanirraa. Mimmaa tuxiiquuna, waan dandeettanirraa jechuudha. Ammoo walaa tudaarruuhunna, isii hin rakkisina. Walaa tudaarruu, hin rakkisinaa, hunna, isii, litudayyiquu, akka dhiphiftaniif, calayhinna, isirratti. Walaa tudaarruuhunna, walaa tudaarruuhunna, isiiwwan hin rakkisina. Maaliif? Litudayyiquu, akka dhiphiftaniif, dhiphisuudhaaf jecha, calayhinna, isirratti. Isima nagaan teettu kaatanii fakkeenyaaf akka isiin manaa baatuuf mana kana itti dhiphisuudhaaf, ammallee jechootan akka waa isiin kennineef, akka isiin miira keessa galtee aartee waa balleessitee baatuuf, arraballee irratti dhiphiftanii akka waan kennineef gochuudhaaf jecha, ammas akkasii manaa baatuuf jecha isiin rakkisinaa jechuudha. Walaa tudaarruuhunna, isiiwwan hin rakkisinaa. Dubartii hiikuuf teettan, tan nikaa irraa fuudhuuf jiraattan tana rakkisina. Litudayyiquu calayhinna, littadyiiqi, dhiphisuudhaaf, calayhinna, isirratti waan akkasii hin godhinaa jechuudha. Laa tudaarruuhunna, isii hin rakkisinaa. Cinda suknaahunna, bakka isaan taa'anitti, bilqawli, jechaa fi, aw ilficli, gochaan. Maaliif? Liajli an yamlalna, akka isaan hifataniif jecha, fayakrujna, duuba sababaa saniif bayaniif jecha, min albuyuuti, manarraa, qabla tamaami alcidda. Lakkoofsa guuttachuun duratti. Ammoo kanama fatakuunu duuba isin ni taatan antumul mukhrijiina, isintu baasoo ta'a, lahunna isi isintu baase, yoos isintu waan Rabbiin jee faallessee jechuudha. Rabbiin walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna jee, manneen isiitirraa isii hin baasinaa jee. Ati ammoo akkam goote? Kallattiin deem bahi hin jenneen, asumaaf nyaatta, sii galaa, isii keeyxa, isii xiqqeessita, isii arrabsita, gocha hin taane ka isiin ceempitu irratti hojjatte. Yaadni kee maal? Maddii qabdee tooftaan akka isiin hifattee baatuuf waan akkasii gootu. Kun hin ta'u, haraam. Amma namoonni gariin yoo biyya alaatti faa shamara fuudhan, yoo wal rakkisan, yoo wal dhiban, wahirratti akka isiin hifattee baatu godha. Ufuman tooftaa godhee, maddii haasawee, waan isiin hin dandeenye itti qabatee, maal maal godhee akka isiin ofiin hiiktu godha. Kun martuu waan hin taatu. طيب، maraafuu duuba ولا تضاروهن isirratti isii hin rakkisina, لتضيقوا akka dhiphiftaniif jecha, عليهن isirratti. Ammoo وإن كن yoo tayan dubartoonni isin hiiktan sun, وإن كن yoo ta'an أولات حمل haadholii ba'aa, yoo ba'aa qabaatan, فأنفقوا kennaa, عليهن isirratti isii qallabaa, nyaachisaa jechu, waa hundaa godhaafi. وإن كن yoo isaan tayan أولات حمل أولات haadholii حمل ba'aa, فأنفقوا kenna عليهن isirratti. Haga yoomitti? حتى يضعن hanga isaan dayanitti, حملهن ba'aa isaanii. Fakkeenya amma niitii ba'aa qabduun yoo si hiike jetteen, isii ba'aa qabdu hagga isiin deettuun qallabda. Qallabni isii sirra jira. فأنفقوا kennaa عليهن isirratti حتى يضعن حتى haga يضعن dayanitti حملهن ba'aa isaanii. Haga dahiinsa ba'aa isaanitti irratti kennaa jechuudha. Ammoo yoo eegadeette, فإن أرضعن dubartoonni sun, فإن أرضعن yoo hoosisan mucaa jechuu bar, فإن أرضعن yoo hoosisan الولد mucaa لكم isiniif, yaa dhiirota, yaa abbootii warra, eeguma deettellee yoo isiin hoosifte dubartoonni sun, فإن أرضعن yoo hoosisan لكم isiniif, فآتوهن isaanii kenna أجورهن mindaa isaanii. Isaan mucaa kunoo hoosisanii, isin mindaa kennaafi duub bakka isaan hoosisan mindaa kennaafi jechuudha. فآتوهن isin فآتوا isin kennaahunna isaaniif أجورهن mindaa isaanii. Akkana. وأتمروا، وأتمروا jechuun تشاوروا mari'adhaa بينكم yedduu keessanitti. Isinii fakkeenyaa fi haadhotiin warraa teessanii isin hiiktan sun, amma haati haadholii ilmaanii tana waliin mari'adhaa. Mee mucaa kana akkamii guddifnaa, akkam haa goonu, inni hoosiftaa, mallaqa sii kennaa, mee maal wayya waan jedhu. وأتمروا walii ajajamaa بينكم yedduu keessanitti بمعروف haala gaariin. وأتمروا walii ajajamaa، وأتمروا تشاوروا mari'adhaa بينكم yedduu keessanitti بمعروف haala gaariidhaan. Eenamu waan faayidaa addunyaa akhiraa qabu irratti wal gargaaree haa waliin mari'atu jechuu. Haalli gaariin akkas jechuu. Tacaawunuu alal birri wattaqwaa, waan gaarii irratti wal gargaaruu waan taateef hedduu keessanitti akkasitti mari'adha. Ammoo yoo mari'attanii, wa in tacaasartum, yoo wal rakkiftan, walii galuu dhabdanii, wa in tacaasartum, yoo wal diddan, yoo wal rakkiftan, fasaturdicu, hoosisuudhaaf jiraatti, lahu, isaaf, ukhraa, tan biraa. Fasaturdicu, hoosisuuf jiraatti mucaa, lahu, isaaf, abbaa muca'aatiif, ukhraa, tan biraa. Dubbiin kun keessi komii jedhan. Osoo walii galtanii mucaan sun ka gaarii nillee waan isaa argatee, abbaalleen tole jee mallaqa mindaa kennee, siilleen hoosiftee silaa gaari jechuu keessaa mul'ataa jedhan waan kana keessa. Wa in tacaasartum, yoo wal diddan, yoo wal rakkiftan, fasaturdicu, ni hoosifti mucaa jechuu bar, lahu, isaaf, abbaa muca'aatiif, ukhraa, tan biroo. Liyunfiq, haa kennuu, dhuu sa'atin, abbaan dandeettii, min sa'atihi, dandeettii isaarra. Ka waan guddaa qabulleen haguma danda'uun itti bal'isee haa gargaaru. Mucaa isaallee mindaa haadha haa kennu, haa hoosiftu, isiillee haa kennuufi. Kanaafuu liyunfiq, haa kennu. Laamiin kun laamul amri jedhanii, laamii ajajaa jedhaniin. Laamul amriin tajwiida keessaa haasawaa turre tanaa bar. Liyunfiq, haa kennu, dhuu sa'atin, dhuu sa'atin, abbaan qabeenya, abbaan dandeettii jechuun. Dhuu sa'atin, abbaan dandeettii, min sa'atihi, dandeettii isaa irra. Liyunfiq, haa kennu, dhuu sa'atin, abbaan dandeettii, min sa'atihi, dandeettii isaa irra. Akkana ammoo, waman qudira, namni dhiphifame, alayhi, isarratti, rizquhu, hireen isaa jechuun, namni hiyyeessi homaa hin qabne ka jiruun isaa rakkoo, falyunfiq, haa kennu, mimmaa aataahu Allahu, waan Rabbiin isaa kennirra. Waman, namni, qudira, dhiphifame, alayhi, isarratti, rizquhu, hireen isaa, falyunfiq, haa kennu, mimmaa aataahu Allahu, waan Rabbiin isaa kenne irra. Mimmaa aataahu Allahu, waan Rabbiin isaa kenne irra. Min maa, min irra jechuu bar. Aataahu, ka isaa kenne, Allahu, Rabbiin. Laa yukallifu Allahu, laa yukallifu, hin rakkisu, Allahu, Rabbiin, nafsan, lubbu, illaa maa aataahaa, waan isii kenne malee. Laa yukallifu, hin rakkisu, Allah nafsan, lubbuu takkallee, illaa maa aataahaa, waan isii kenne malee. Illaa biinfaaqi maa acxaahaa, waan isii kennirraa kennachuu malee, waan dandeettii isiitii oliitti Rabbiin isii hin dirqu. Laa yukallifu, hin dirqu, Allahu, Rabbiin, nafsan, lubbuu takkallee, illaa maa aataahaa, waan isii kenne malee. Illaa biinfaaqi, kennutti malee, maa acxaahaa, waan isii kenne. Sayajcalu Allahu, Rabbiin godhuudhaaf jiraata, bacda cusrin, eega rakkootii, yusran, laaffina. Sayajcalu, godhuudhaaf jiraata, ni godha, Allahu, Rabbiin, bacda cusrin, eega rakkootii, yusran, baldho, yusran, laafinna. Rakkinna keessumaa bahanii jechaa bar. Kana alhamdulillah, rakkoo keessumaa bahanii jechaa bar. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Abbaan fedhe yoo rakkate keessumaa baha, haalli akka tokkotti hin taa'u. Kanaafuu. Sayaj'alu Allahu Rabbiin godhuudhaaf jiraata. Ba'da usrin eegaa rakko'ootii yusraa laafinna. Waka'ayyin min qarya waka'ayyin meeqaa meeqa hedduu jechaa bara. Waka'ayyin meeqaf meeqa yaani kathiir hedduu min qaryatin gandi min qaryatin gandi magaalaa haa ta'u bakkee namni itti wal ga'ee qubatutu qaryaa jedhama. Waka'ayyin meeqaa meeqa min qaryatin jechuun qaryatun gandi min hunaa zaa'ida sila miniin tun dabaltii jedha. Dubbiin keessi waka'ayyin jechuun kathiirun baay'eedha min qaryatin qaryatun gandi catat an amri rabbihaa catat ta of tuulte catat jechuun istakbarat aboonte wa a'radat tan garagalte an amri rabbihaa ajaja gooytaa isi'iitirraa jechuun fudhachuu didde catat tan of tuulte an amri rabbihaa ajaja gooftaa isiitirra wa rusulihi akkasumallee ajaja ergamtoota isaatirra. Rusulli ergamtoota baay'een rusula jedhaniini. Atat jechuun tan garagalte an amri rabbihaa ajaja gooytaa isi'iitirra wa rusulihi akkasumallee ajaja ergamtoota isaatirra. Fahaasabnaahaa ka nuti isii qormaanne naaqashnaahaa ka isii qormaanne addunyaa keessatti. Fahaasabnaahaa ka nuti isii qormaanne hisaaban shadiidaa herreggii jabdu qormaata jabaa jechuu hisaaban qormaata shadiidan jabaa. Wa'azzabnaahaa kan isii adabne azaaban adabbii nukran fokkata adabbii hamaa jechuu bar. Wa'azzabnaahaa kan isii adabne ganda san baanaa bar. Ganda jechuun warra ganda san qubatu baanaa bar. Ganda akkana godhe jechuun isaa warra ganda san qubatu qubattoota ganda sanii jechuu bar. Akkana waka'ayyin hedduu min qaryatin jechuun qaryatun gandi atat uf tuulte boonte an amri rabbihaa ajaja gooytaa isi'iitii fi wa rusulihi ajaja ergamtoolee isaatirra. Fahaasabnaahaa kan isii qormaanne addunyaa keessatti hisaaban shadiida herreggii jaba munaaqashatan shadiidatan herreggii jabdu waan isaa waa balleessaniif. Wa'azzabnaahaa isii adabne ista'salnaahaa hiddaan buqqifne bilcadaabi adabbiidhaan adabbii akkam cadaaban adabbii nukran guddo nukran jechuun fokkataa jechuu kaan ibiddaan gubee kaan iyyansa malaayikaatiin kaan qilleensa bubbeen kaan bishaaniin isaan balleesse kaan dachii isaaniin buqqisuudhaan dachii isaaniin kutuudhaan. Nas'alullah assalaamata walcaafiya. Allahu akbar. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك. إن شاء الله وبهذا القدر نكتفي. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.